MKL waliif trading jechuun dhaabbata milkeessaadhaan durfamu dhaabbata guddaa yeroo gabaabaa keessatti hundaa'ee wantoota gaggaarii fi qaqqaalii godhuudhaan kan beekamu waliif trading biyya addunyaa ardii Afrikaa biyya Itoophiyaa keessatti argama. Waliif tradingiin dhaabbanni keenya dhaabbata tololtummaan beekamu kan hojii dhabaaf hojii uumuun beekamuu fi dargaggoota baay'ee jalatti ijaaree MKL jee eegaluudhaan waliif dabalatee namoota hedduuf keessatti hammatee farda isaa fuuldura laalchisee akkuma loogoo irratti agartan gara fuulduratti namoota hunda ceesisuudhaaf kan qophaa'e waliif tradingiin yeroo garagaraa keessatti ispeeshaalii miskiina gargaaruu manneen amantii cinaa dhaabbachuudhaa fi dargaggoota hojii hin qabne hojii uumuu waajjira mootummaa dabalatee mana haadhayyeessaa ijaaruu waajjira mootummaalee ijaaruu namoota mana murtii aadaa baay'ee karaa 25 ol ijaaruudhaan kan beekamu dhaabbanni kun dhaabbata waliif trading jedhamee eega hundeeffame yeroo gabaabaa keessatti kan milkeessaadhaan durfamu namoota hedduu sappoortii godhuudhaan beekama. Kanaafuu kitaaba obboleessa keenya birraa kana keessaan hafuu jechuudhaan waliif tradingiin $2,500 Ameerikaatiin calbaasii takkaffaa fudhachuun isaa addunyaa dinqisiise. Mea milen. Okay, thank you. Ammas yaada biraatiin dhufe abdee. Okay. Obsaan keenya kuni bakka kana soso'uu hin qabu. Obsaa kanarratti hirmaanneeti obsaan asitti nu haa deebi'uu warri jaanilleen obsaa hojii hirmaachuu ni danda'amaa yaada jaamuutu dhufe. Akkam jette? Okay, yaanni kee naagalee Zamaanoo yaanni keeti obsaan 2,000 tahee obsa irratti gargaaruu namni fadhu akkasimi? Akkasi? Yes. Fahmi. Ustaad. Eessa jirta? Bakka ati jirtu laaleetiin deebi'emma. Lookashin hafe. Eessa jiraattaati? Amma Kuwaitiin jira. Kuwaiti jirta moo Somaalee biyya Somaalee keessa jirta? Amma Kuwaitiin jira. Kuwaitiin ji'a 6-7. Sure. Dhibbatti. Galatoome ati hundaafuu lookeeshinni kee akka biyya sargeessaa keessa jirtu agarsiisaa jira. Dhiifa manaa godhe obsaa faamii keenya yoo hirmaachuu dandeesse immoo bakka feetee yoo jiraatte hirmaachuu mirga qabda. Kuwaitiin jira jechuun qabdu waan obboleessa keetiiti irratti hirmaachuu mirga qabda. Kuwaitiis jiraachuu dandeessa garuu immoo kan ani itti si arkaa jiru Somaaliland. Ninki jibee faamii. Dhugamu mee laali meeshaan? Dhibbatti ilaalee jira abshir. Lakki amma jeja. Maybe yoonii fi ustaaz VPN faa yoo use godhu jiraatee location achi godhates maybe adda baasaa. Okay, la rakkoon qabu lakki yoonii fi ani gaawwanni agarsiisu sani faamii keenya waan hin arkeensitti hime yoo ammoo achumaa teessee dorgomuu ni dandeessa bar waan obboleessa keetiitti rakkoon qabu. Dhugaadha isa rakkoon qabu garuu ji'a jaadura ani achi deemaa. Okay, turte. Kuwaitii deemte. Somaaliidha. Somaliland deemte. Okay, Kuwait ganda kam jirta amma? Abo obsaa nuusi balleessi. Afoona illa. Afoona nai wallahi. Itti cabsina ijoolleen keenya tana wajjin jirtan na duubaan. Lakki laal tokkoon keessan kijibuun dandeessan rakkoota warri faraduu fadhus yoo faradees faradin isaa dirree taa jechuu fadheeti uumaan sodaatina. Okay. Kilikii takkaan laalama wanni isaa hundiin sodaatin. Ustaaza fi Zamaanoo jidduun keessummoonni affeeramtanii jala jirtan isku adam faan hunda jala jirtanii I know xiqqishoon obsa caalbaasii kana dhohineeti isin hunda
takka takkaan isin galchine akkasitti waan goonu goonu okay as jala jirtanii isin harkuttiin jira xiqqishuma nuuf obsaadha so karaa caalbaasitti ammallee achi deebina waliif 2,500 qabatee jiraami akkasumaami Yes. okay 2,500 waliif okay 2,500 qabatee jira obsarratti namni obsarra dhaabbata obsaa seenuu barbaadu obsaan mataa isatti dhaabbata ta'uu danda'a dhaabbatas qabaachuu danda'a mataa isatti if jalaa nama qabaachuus danda'a obsarratti namni gargaaree waliif darbuu danda'u obsarratti haa hirmaatu waliin ta'anii haa darbanii mirga qabaa ammaaf immoo waliif 2,500 kingummaa isaa fudhatee nu fuuldura taa'u jira nama 300 jala jira waliif follow nu godha waliif king jaa commenting nu barreessa obsa afaan haa waliif laalaa raa godhanii hangasu sokke umaa rakkoon qabu magaalaa haran qabdu obsa watak sokke haga namni waliif darbu dhufu yaa kingummaan ta'uu fi haasawa hangasu isin ustaaz haro obsa jaalan irra sheer godhadhuun taa'ini sheer si hojii haa godhani jaalan qabsoota irratti. Share guddaa saayiban kiyyirratti anis sharing godhadha. Yes. Yoo waliin dhufnee waliin ta'ani waliif ni moona yoo dadhabne immoo waliif harka kanneen. Soore guruppiin teessan takka eessa jirtan sooree faan mee hin jirtanii caalbaasii kana hin hirmaattanii irratti. Rakkoon qabu akkuma feetanitti hoota. Awwa waliif. Jirra. Waliif qaba konferensii guutuun taa'u jira. Waliif konferensii taa'u jira. Okay. Irraa qabuun agartaniisa suufni nuuqa dooraala homshaniiti wayi. Mashallah. Okay. Waliif namni darbu haga ammaatti dhufnee hin agarreesi. Obsa. Ahmadiin yoo jiraate Ahmadiin kophatti hirmaatamoo obsaa waliin hirmaataa 2,550 jechaa jira. Ahmadiin yoo jiraatte Ahmadiin Jarman irraa yoo jiraatte. Nama beeku. Yaa ni beeka ni qaceellotti hin beeka abshir. Mee hayyee mee Ahmadiin barreesse sabboonaan dhufe sabboonaan yoo darbeeyo. Sabboona jaa kaisin. Sabboona. Oi, ustaza koi ni maafi. Sabboona is coming. Oi, Sabboona is coming abbaate. Sabboona by the way saa sadiin irraa fagaata. Anarraa magaalaa tiyyarraa saa sadii fagaata. Sabboona caalbaasii deemu jira. Dooraala 500 waliif matarra nu qoreeti. Ana ustaza haro obsa sabaro 2,500. 2,500. 2,500 mataa gubbaa nu taa'u jira. Awwaaz sabboona kootuti waliif kana nurraa achi arii rabbuma sidaadhuti. Waliif dadhabne namni nu danda'u jiru jira. Caalbaasiin 2,500 deemu jira. Naafida mee sabboona naafida. Sabboona kunis kootu. Dura dubbiin addaa baatu fi qofa. Sabboona dhufee jira qoy. Sabboona caalbaasiin deemu jira. Kitaaba tokko caalbaasiin haga dooraala 2,500 deemu jira. Waliif obsaas nama dila tokko tiiraa jalaa dheeyite achi kaa'ee namni naan dorgomu hin jiru yoo jira. Sabboona. Amaana. Jara keenya gaa namni gadi. Dhaab amaana ol qabaddeetiin jira. Amaana ol qabaddeetiin jira. Amaana sagalee banadhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amaana teenya isarraay. Emirat Ryan Dubai Emirat. Thank you. Hedduu sin dinqisiifadha garuu obboleessa keenya cinaa dhaabbachumaa fi yoo caalbaasii illee dursuu baadde immoo kitaaba bitachuu irratti ni hirmaadha inshallah rakkoon qabu. Caalbaasii keessaan barreessuu turte maati walii fi wajjin ni dorgomtaare moo obsaa wajji gruppii taatee kaampaanii dhooytamoo. No. Walii fi wajji dorgomta. 200 walii fi dorgoma 200 dorgomu barbaada 2,700 jechuudha. Meeqa? Maallaqa Kuwaititti meeqa ta'a doolaarri 2,700 amaana. Maallaqa Dubaayitti herrega. Maallaqa Dubaayitti meeqa ta'a? Ustaaz. Dooraalli meeqa akka jiru sintu beekame kenna 50
48 illee 9 illee hanga 50 deemaa jira. Okay. Bakka tam jirtaati? Bakka tam jirta? An Dubai Al-Ain jira Al-Ain. Al-Ain. Tole. Namallee ergachuu dandeenya. Obboleettiin teenya akka jirtu. Abshiruu biyya goototaati abshiruu biyya iluuti amma takka shakkina abshiruu waan kijibinuuf hin jiru illee viidiyoolee silaan ba'an garuu miidiyaa waan hin fayyadamneef obboleessuma keenya sappoorti godhuuf yooma takka rakkoon hin jiru. Tole 2,700 Ahmadiin. Dubba 2,700 wanni achi keessaniif maali? Buusaa namicha kana achi kaa hayi. Keenya barachi. Keenya. Maali yoo? Hayi obboleettii teenya. Akkam 2,000 adda baafattanii waan mijiyyoon jette ammoo isin. Adda baafanne dooraala 2,700 jette. Walirra moo isin bar maallaqa Dubaay qarshii 200 baanti. Doolaara 2,700 Dubaayitti shalagadhaa jette. Dubaayitti hoggaa shalagatan meeqa akka ta'u addanaa baasaa isin. Ahmadiin asiin deebitee kata kanaa kan naa dhufee kun. Likkitti gaafadhaa. Naangalle na hubachiisa. Gaafadhaa. Okay, wait. Usaa gutak. Obboleettii teenya amaana na dhageessaa? Aywa. Caalbaasiin akkaataan itti deemu jiru sii galee. Naagalee an jalqabarraa yoo hordofu jira abshir obboleessa koo jechuun an dooraala 2,700 waliif irratti immoo an 200 dabale dooraala 200 dabalee dursee jedhee bar inni 2,500 jedhee miree akkasuma. Haro. No waliin galle laala obboleettii teenya caalbaasiin akka itti deemaa jiru obsaa fi waliifiitu wal dorgomaa jira. So waliif ammaan tana 2,500 irra jira. Namni 2,600 jee waliif irraa fudhachuu danda'a. Isin 200 mucarratti hidhaateen ta'a. Obsarratti 200 hidhaateen fakkaata akka yaada isin. Akkasii. No 200 dooraala 200 baraan 2,700 godhe. Barnaa galee afee yoo gutakka. Balama yoo hidhaate obsaa guddisa ishiin obsaa darraa irratti moo waliif irratti ishiin. Gutakka adeemsa gutakka adeemsa. Isiin wanni isiin hidhaate qarshuma doolaaruma 200 qofa irratti hidhaate malee 1,700 hidhaane jala keenya. Dhaga'i amma naa galee haroo obsa osoo hin ta'in nuufi 200 hidhaatee 2,700 nu goote. No, akkasii miti. Waan amaanaa wajjin naaf haasaa takka naawusaa amaanaa. Laali already irras hin deebuusi I think sii galee jira. 2,500 waliif qabatee jira mii mana kana kiingummaa caalbaasii dursaa jira mii. Ati maallaqa kan kee 2,700 baasteeti waliif dursita moo 200 obsa irratti hidhaateeti waliif dursita. Waliifin dursuu deemaan isa dursuuf malee. Waliif irratti hidhaate ishiin 2,700 jechuun 2,500. Yaa. Duuba maal feetan uummatoo? No 200 hidhaate. Doolaar 200 hidhaateeti abdee. 2,700 jiru. No. Abdee isiin amma maalleeyni kataa'u jiru san se'u jirti beeka. Kataa'u jiru san se'u jirti. Maalleeyni hin jiru beeki obboleettii teenya. Okay, hayyee waliif amaana. Amaana dhagee. Maalleeyni kataa'u miti kuni caalbaasii wal dura jechuun abbaan mo'ateetu fudhate jechuudha. Okay, lammaan tana gutakka. Ati waliif moohuudhaaf doolaara 2,700 baasuu qabda. Yaa no problem. Okay. Anuma kana support jechuun kaa irratti illee waan hirmaatu barbaaduuf support isaatiif malee ani wanni illee miti. No lakki nuti illee addumaaf si baasne neeti akka nutis confuse hin taane yaada jiru jechaa jira yaa obboleettii teenya akka hubadhu. Tole jara keenya so waliif akkas taanaan isiin doolaara 2,700 baaste malee sirratti 200 ni daane jechuudha. Akkasumaan jiru jira bar. Akkasii abdii Bakka amaanaan tursu jechuun yes really. Allahu akbar. Obsarratti hidhaane matuma isiitiin 2,700 goote gaa. Matuma ishiiti. Waan dadhabanii jira waliifaan. Amaana akkasii. Amaana 2,700 nu dursite. Tartakka gaafadhe. Meeqoo naatu irraa. Eeka akkam maali amanuu dadhabdansaa moo viidiyoon birrii siin garsiisa. Aboo waliif kiyya dhahamtee jirta amani dhahamtee. Wait,
Wait, zambe na qaba. Zambe na qaba. Abidee keenya isin afaanittillee qabeetiin jira. Responsibilities gaa fudhachaa deema. Responsibility walii fudhachaa deemuun bareedaadha. Akkuma reefuun tana mucaan hiixanii buuftan sanitti. Akkasii. Wanni kun beektaa sappoortii wal godhuudha, wal gargaaruudha. Akkuma obsaan keenya jee kanaafuu gaa responsibility walii fudhachaa deemuun bareedaadha. Abaddiin thank you. Abaddiin biyya thank you. Na qaba. Warri kaan na qaba. Yookiin immoo waan Koya na qaba yeroo takka. Amana anaaf isiitoo jaasa yeroo takka muutirraa na kaasime. Muutirraa kaasi amana. Hello. hedduu tokko isin Amana muutirraa kaasi. Meedhaa filis yeroo takka bilbilin. Na dhageessa amana. hin dhagaye. Okay, please, namoonni hedduun maybe sin beekan ta'a. Maybe ati akkaataa nuti itti siyaadu jirru irraan faallaa ta'uu dandeessa si galee. Faallaa ta'uu dandeessa. Yeroo qarqaasaa na beekanii jechuun mana Habibaa fa'aa hedduu namoota jechuun akkanaan viidiyoo bahuu hin barbaadu jechuun sababni amma ol ba'eefillee keessaa illee jechuu gargaaruu hin danda'a. Cinaa dhaabachuu hin danda'a obboleessa keenya rakkoo hin qabu. Miidiyaa nama fayyadamuu miti abshiru. Ijoollee baadiyyaatti ijoollee naannoo warra iluuti abbootii kiyyaallee hojii malee namoota beeku ta'uu danda'a. Yooma shakkii godhina abshir. Shakkii tana nuti illee nurra laalinii laal sa'a dheeraas gubbaa. Dhugaa keessan immoo sirriidha jechuun namni akkana yookiin ifa ooluu funaanatuuf illee gubbara bahee akkasii dubbachuu danda'a. Idoon rakkoon qaban biratti. Laffaatii teenya tana biyyatti akka nu jalallaa qabne si galee sanii fi hagamta akka amantanii jechaa uummannis nu barreessu jira. Because nama. Okay, akkas yoo amantii dadhabdan immoo rakkoo hin qabu bakka kitaaba ta'e bitatu jammaar irratti nagalchaati yeroo sanitti immoo birrii transfert goone akkasitti fudhachuu hin dandeenya. No problem ni faajina abshiru nuti cinuma dhaabbachuudhaaf malee maqaa argachuuf hin miti. Abshir. Wono wallahi nu gala waa takka huma. Obboleettiin teenya waan jette haroo dhageessanii jirtanii isinillee shakkiin keessan hunda keessanuu nuu gala laffaatiin tuni akka lafatti nafnee fi obboleettiin teenya isaanis nama akkanaati jettee nama pootollee qabu miti isinis sirrii jirtan isinis sappoortiin godhuu dhufeetti isin lamaanuu sirrii jirtanii. Immoo dhiifama naa godha haala yeroo tana tiktookii irra deemaa jiru kana anallee asirraa narbamsiisa kana ilaalchisee ani obboleettii tiyya tana wajjin hin jiru obboleettiin tiyya yoo ka dandeessu ta'e gizee kitaabaa san Directi transfer gootee habitattu yookaan ammoo nama tokko waasii yaammattee waasii isii nama tokko laabaastuun jaa dhiifama naa godha obboleettii tiyya narra laalin hedduutu akkasii kabaja hedduutu akkasii jaaladha ammoo haalli qabsoo kan dhiyoo sana asirratti deemu kun nama namansiisuu yaada jiruun qabaa bakka sangaanarraa fudhadha jara keenya gizee garii dhugaan ni hadhooyti akkasii dhiifama. Maal jettee iskuu kiyya maal jette? Ayyee rakkoon qabu abshiru ayyee rakkoon qabu obboleessa keenya bira dhaabbanna gara baraanuyyuu. No problem. Aye, no kaste. Amana follow si deebseetiin jira. Follow back si godheetiin jira amana. So booda kitaaba heddumminaan illee waan jiruuf caalbaasiin duramee uummata kanaa fi warra caalbaasii walitti dhiifneeti nama isaan amma Ustaaz Hamzaan Ahmaddiin nin beekaa nin danda'a waastummaa isaa. By the way nama hunda itti gaafatamummaa ni fudhattan. Ustaazaatis ni fudhatta nama fiddu. Harootis ni fudhatta. Anis nin fudhadha. Waasii isinii galee obsas alaaftinna ta'uun. Ani obsaa fudhadheetiin jira. Obsaa yoo kuma kudhantee jeellee anaatutu waan kuma kudhanan isaa sanatti gaafatama. Anis waliif fudhadheetiin jira. Okay. Tamaam amaanaa obboleettii tiyya hedduu galatoomii wallahi yoo sappoorti maallaqaa kafaluu baattee akkanatti hamilee nu godhuu qabatiin immoo bittaa kitaaba irratti akka dursitee hunda fudhattu abdiin qaba. Sagantaa kanatti aansinee kitaaba waan gurgurruuf please kitaaba san irratti nu hirmaadhu okkeeti. Jara kanaa wajjin ani akkanatti wal mormaa deemuun hin danda'u ulee isaaniitis hin danda'u saniifuu ati jala naa taa'iti bittaa kitaaba irratti naa qottu okkee dhiifama garuu. Naamanuu dhabuu keessaniif garuu baay'ee gaddaa hedduu tokko dhiifama isinillee. Akki bari keenya mee wayin isinii maa dhageeffadhaa. Miceoon amaanaa meena hojii dubbaddu ati. Amaanaa.